Fayyaan ol nuuf qabii mootiin dachiif samii, Artist Khadiir Martuuf dirmadhaa yaa lammii, Artist Khadiir Martuuf dirmadhaa yaa lammii. Qomoo koo qaqqaalii, akkam gaarii jirtu? Dhaamsa jabaan qabaa kan garaana nyaatu. Xuuxxoon 51f ba'aadha ulfaattu. Nam 50f taphaatan ja'an durattu. Kan sabaaf jiraatee umrii isaa guutu. Tumsaan haa utubnu Artist Khadiir Martuu. Tumsaan haa utubnu Artist Khadiir Martuu. Kan ogummaa Rabbiin badhaase ganamaa, roorroo ummataatiin furuuf ciche hanga ammaa. Qabsaayaa qaxalee onnatee kutatee qoqoraa fonqolchuuf gahee isaa baate. Qoqoraa fonqolchuuf gahee isaa bahatee diinni nuu ragaa kan baheef nafsi qofaa miti. Obboleessa keenya, obboleessa kiyya, obboleessa keeti. Kan akkaan jaallannu Artist Khadiir Martuu lubbuu isaa baraaruuf waan qabnuun dirmatu. Jabaadhaa, jabeessaa, abbaan fayyaa Rabbi. Artist Khadiir Martuu fayyaadhaan utubi. Tokkicha akka kumaa kan dhaadannuun hundi, gaaddisa rakkataa fi xabaasaa ahdii. Rakkoo qomoo furuuf kan gabaabse daandii, fayyaaf umrii dheertuu yaadataa Juneeydi. Fayyaaf umrii dheertuu yaadataa Juneeydi.